Qareen jeen takka gaaf tokko kottu mee Quraana qaree suuratul Faatihaa naan maali suuraan Faatihaa naan jette. Alhamdulillahi rabbil aalamiin tokko hin beektu hin jedhan. Oo alhamdulillahi ka salaataa san ee qare arrabaan na furda ustaada. Hayya arrabaan du'aa'ii nu godhin jedhan. Ani du'aa'ii godhuu hin beeku. Rabbi ni kadhatta. Ee mee kami kadhatta? Amma jechuu hin beeku. Jechuu beekta. Oggoo asii gabbuute halkan halkan kitaaba hunda qaraati. Kitaaba hunda qaraati. Mata kanaa kana keessa jira jedhan. Jaarsa qabdi taanis jaarsa kanaan wal mi nikaan osoo irra jiru lubbuu jette kanaan. Intala zinaa dalayte jedhan rasuuli jaarsa osoo jaarsa qabdu assalaamu alaikum dhiira biraatiin miira jiran jedhan jetteen intala zinaa. Osoo Waa shan nikaan dhaggeeffadha. irra jiru osoo nikaan Nikaan irra jiru jana haaraam intaluma zinaa dalayte garaagarummaan qabu. Dhaggeeffadha. Deebi nama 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 sadeen kana nikaan walitti hin hidhamu nama sadi. Kiristaanatti ati kaatee masaratti nikaan siif hin hidhamu. Siif masara walitti hin hidhamu. Donqoroo keenya garii jira bar. Ustaada isiinis amantii isiitiin jiraattee anis amantii tiyya yoo hin jiraadhe akkami jedha. Hayyee qunnamtii saalaa gootan taa wal bira ta'an bultaniiti. Ilmoon achii duruuf ilmoo san Muhammad itti baaftan moo Maatiyoos itti baaftan? Kami? Takka jedhi. Lammaffaa ilmoon san wangeela qaraasifta moo Quraana qaraasifta? Lama. Sadaffaa walda dhaqa moo madarasa dhaqa? Itti yaada kaa. Akkas kaa. Eessa kaa eessa deema? Guyyaa ayyaanaa ayyaana kam deemtan? Ayyaan masqala gaafa masqalaa deemtan moo hajjii waliin deemtan akkam ta'uu deemtan jaartii tan? Gaafa okay mucaan kun gaafa du'e qabrii musliimaa geessita moo qabrii kiristaanaa geessu deemtan? So akkana jedhe jarri kun kiristaanummaan namni kiristaana fi islaama walitti hidhamu. Lammaffaa intala takka ijaazaa buuftee taap taap gootee wali facaafattanii fadhakee baatii 3 akka qulqullooytutti malee hin ta'u. Sanuu towbatee towbatee silaa namni walitti hin dhufu bar yaa rabbi intala tana nan deebisin yaa rabbi walitti abadan heerumuu hin dandeessu fuudhuu hin dandeessu abadan. Bakka tanatti maal ustaaz bakka tanatti isiin nikaa ifii firraa buusuu ni dandeessi isiin ifii nikaa Ulaa firraa buusuu kara kara inni kara tokko akkama firaa buusu hin dandeenye jaartiin ansii jaartiin hin dandeessu ulaa faksii fi xalaa jibbaa osoo walitti hin dhufin waan san kafaltee maallaqa inni maarii sii kanne san kannitee akkasi tayyee firaa buusu inni kulli akkasi firaa waan godhuu dandeessu malee kara qaadiitiin ulaagaa seeraan shari'aa islaam mana murtiitiin innis dhiyaatee takka gartee seeraan akkasitti yoo taate malee hin jirtuu jechuudha. Jaartii jaarsi irraa du'es ammas guyyaa baatii 4 guyyaa 10 keessatti malee heerumuu hin dandeessu. Iddaa hanqa fixattutti. Jaarsi irraa du'e maybe ulfa gara dhiisee biraa deemu mala halkan san waliin rafee ulfi san hanqa ifa ba'utti ulfi uffisa dhufee mul'atutti malee galgaluma kana dheeyxee ooyruu namaa ta namni biraa du'e dheeyxee bishaan itti facaaftee uumaa biraa ittiin argamsiiftu jechuudha. Kanneen ummanni jaalala malee irra kaayyate Wanni gaafa kun ol fuudhus biyya Arabaa keessatti wannoonni sadeen afran guutu dubbatte kun guutu guutu baay'inaan biyya Arabaa kana keessatti argamu. Guutu guutu akka biraattillee dhuma jira. Kanaaf Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Jajjabaadhaa Islaamummaa teessan baradhaa. Rabbiin karaa kheyrii irratti isin haa jiraachisu. Fayyaa fi iimaana Ramadaana Rabbi nu haa dhaqqabsiisu. Beelaa fi balaa, shurxaa fi shakkii illee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin irraa haa qabu. Hamtuu isin irraa haa qabu. Kheyrii waan ja'amtu Rabbiin walitti isin haa qabu. Ee Rabbiin gartee keessaa fi ala keessan isin haa tiiysu. Hamtuu irraa isin haa fageessu. Jiruu bareedduu isin haa jiraachisu. Ta isin jaalattu ta isin jibbituu mi. Ka isin jaalatu ka isin jibbuu miti. Ka isin kabaju ka isin saaxiluu miti. Gaafa addaa deemtanillee nagumaan akka obbolummaatti addaa deemtan. Kan akkasii san Rabbi isinitti haa fidu. Bareedduu, tan haalaa fi amala, barumsaas, beekkumsaas qabdu, qabeenyaas warra qabu walitti isin haa fidu. Gartee warra ijaazaa haraamirraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin hin godhini. Warra kheyrii irratti walitti dhufu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin haa taasisu. Fuudhaa fi heeruma keessan kan ulamaa'iin, kan hawaasni, haadhaa fi abbaan keessan qooda irraa fudhattu. Nama haadhaa fi abbaan keessan heerumu malee gartee akkanumatti itti hin seeninaa jara keenya. Gartee kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin haa taasisu. Jiruu gartee addunyaa irratti badii dalayne, social media irratti dalayne, hawaasa bira dalayne, kallattii hundaa dalayne Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra nu haa dabru. Cubbuu maqot dalayne, ta commentiidhaan, tan viidiyoodhaan, tan sagaleen dalayne ilmi namaa hundi kullun naasi khaxaa. Ilmuma ilma namaa hundi khaxaa hin dalagaa irra argama warra irraa tawbatu. Baatii Ramadaana qofa warra tawbatu miti. Allahumma tub alaynaa innaka anta tawwaabu rahiim. Yaa Rabbii kiyya sii tawbaa nama irratti deebi ati tawbaa nurratti deebi. Allahumma amitnaa alaa diin islaam. Yaa Rabbii kiyya islaamummaa irratti warra du'u nu taasisi. Yaa Rabbii kiyya gartee Allahumma gartee tawbatan nasuha warra tawbaa nasuha qulqulluu tawbatu san tawbatan qabla al-mawti wa raahatan inda al-mawti wa ba'da al-mawti illee warra Rabbiin rahmata isaaniif godhu san Rabbi nu haa godhu sakaraatul mawti illee nuuf haa laaffisu. Maybe walitti deebi'uu dhabuu mala. Viidiyoon kun ka guyyaa xumuraa ta'uu mala haqiiqatan. Allahu a'lam. Maybe boru hin jiraadhu. Maybe torbaan dhufu hin jiraadhu. Maybe Ramadaana kana malee ka biraa hin jiraadhu. Maybe Ramadaana tokko tokko guyyaan tokko hafte. Du'u mala. Maybe torbaan duraa soomanii guyyaa kaan deemu. Mee nama amma 3200 jirtan kana keessaa arguuf teessan nama gartee rest in peace, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun Ramadaana kana jedhan heddu. Wa Ramadaana kutee bar waliin soomanne, bar waliin salaanne, bar waliin dalaguu turre, bar waliin tahariiba deemne, way abbaa manaa koo ture, bar bara abbeera kiyya hedduudhaan maxxanfamuuf ta'a. Maaliif jennaan, Rabbiitu Quraana keessatti fiihaa yuqfraqu kullu amrin hakiim. Ramadaana kute galmeessine jedhe. Ramadaan dhufuun dhaqqabu dhaqqabu Rabbiin gartee Rabbiin galmeessaa jedheen irratti. Subhaanallah. Maybe anaa fi khaliifaan gartee baatiin tun ta maxarrashaa ta'uu mala. Rabbiin umrii nu haa dheeressu. Yoo kan duunu taane, Rabbiin social media irratti umrii teenya nu fudhatin. Nu tawbatee, nu sujuuda irra jiru, nu umraa keessa jiru, Rabbi nu haa fudhatu jedhama. Jara keenya, foon akkanatti bareedu kana guyyaa tokko gartee الموت باب وكل الناس داخله، الموت كأس وكل الناس شارب. Bartee kubbaayyaa akka kanaati ilaal. Duutee akkana si dhuguuf teessa, takka irraa dhuyde jechuudha. Balbala mana namni numa seenu, balbala takka numa seenaa, guyyaa tokko seenuuf teessa du'a tana jechuudha. Hin haftan. Maybe hiriyyaan teeta waliin dalaydu hin duuti Ramadaana kana. Hedduu arguuf teenya. Ustaadotarraa, durriyyeerraa, dhiirarraa, amantii qabaatus, qabaattu qabaatus, biyya Arabaa tana, biyya keessa, biyya faranjii hedduu dhaga'uuf teessan. Ee, ani sanirraa guyyaa tokko ta'uu mala. Naan beeka kan du'u, guyyaan du'u hin beeku. Bakkaan itti du'u fi haalaan itti du'u hin beeku, jara keenya. Social media profile keessan qulqulleessa. Gaafa Ramadaanii dhufe gartee yaani dhoka private irra keessan. Rabbiin anaa hun shawwaddan, Rabbiin dhiisa. Namni toobaa jechuun viidiyoo isa jira jiru ammarraa ofirraa kaasu toobaa jechuun. Yaa Rabbii kiyya, guyyaa qiyaamaadhaa addunyaa tanarratti yaa Rabbi ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Yaa Rabbi na deebisi. Malaayikaan gaafatti dhuftee kokkeessa qabde, na deebisa, na deebisa. Maal goota? لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Viidiyoon addunyaarra dhiise, barumsaan dhiise, sadaqaan dhiisaniin godhadha. كلا إنها كلمة usbootun namni galaanni homachi fuudhe kanuma numa ja'aati numa jetta. Dhiira meeqa kochiifne, kijibaa dhiira meeqa hin gootu. Osoo deebifne je Rabbiin, osoo deebifne je gartee, osoo kan deebifne illee gartee لعادوا لما نهوا عنه. Waan social mediatti irraa dhorkinetti numa deebi'een je Rabbiin سبحانه وتعالى. Rabbii jedhe boo, jecha kiyyaa miti. Hedduu wallahi hin beeka. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Rabbiin hin beeku garboottan isaa waan isaan dalagan, waan ganaa dalagan, waan niyyatan hunda Rabbiin hin beeka. Ee, Rabbi sin asirra isu. Yaa shabaabban keenya, yaa dhiira teenya, dhiira taha aboo, Islaamummaa tana jabeeffadha. Alhamdulillahi gartee على نعمة الإسلام. Islaamummaa na godhe Rabbiin kan gartee kirrii fannifatee ilma namaa waaqessu nan goone, kan malaa'ikaa waaqessu, kan ispoortii waaqessu, kan dubartii waaqessu nan goone. Rabbii tokkicha uumaa kan laman taane, sadiin taane san nu godhe. Alhamdulillah. Rabbi لك الحمد على نعمة gartee بمحمد صلى الله عليه وسلم. Ummata Nabi Muhammad nu goote, alhamdulillah jedha. Yaa Rabbi لك الحمد على كل حال. Waanuma hundarrattu galanni kan Rabbiiti. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Rabbi galata isaaf galchaa, jara keenya. Waanuma hundarrattu gartee qananii hedduu. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Mee fakkeenyaan sii godha. Yoonifin har'a doolaara 2 million sii kenne, ija lamaan tana khaliifaa ni kannita? Namni tokko si dhufe 2 million cash lafa hap jedhee as sii kaayee, ija lamaan tana baasiin harka kaayoo siin jedhe, hin kannita? Wallahi hin kannu. Shaanaa waan data waan hundarraa kafalta. Qananii gurraa takkaa sin qaba. Dhagaan dhumee takkaa dukkaana dheexee bitatteetti gurra kana. Wallahi takkaan dhumu. Ija tana dhaamuu deemaa mabiraati ijji tun walitti deebuu jirti, dafee tiree osoon dukkaanu hin bitadheettee dhagaa itti bitattee. Takkaan bitanne wallahi. Miilli ati deemtu kun akka goommaa makiinaa dhumachuu jiraate, goommaan tokko jallatee qilleensa bitatee takka itti bittee beekta. Wallahi. Subhaanallah. Hin ciifta, hin ciifta, funyaan kun bana, ijji tun bana, gurri kun halkan gubantu ija tanaan eegaa buleettee wayita bultee takka funyaan bana kamixiin jaldeessee bineensa keessa yaa'u afaaniin. Rabbi eegaa bule. Qaawa kana hunda Rabbii tiise. Rabbiin gartee nu tiise, alhamdulillah. Kanaaf galata galchuun qabnu, jara keenya, Rabbiif سبحانه وتعالى. Bar Rabbiin gartee qananii tanaaf miti, dirqama keetiin Rabbiif galata galchuu qabdaa bar. Nama tokko amma fakkeenyaaf har'a yoon doolaara gartee 1 million sii kanne, hanqa addunyaarra jirtu khaliifaa na dagatta. Sin dagadhu. Mana si ijaaree, konkolaataa sii bitee, haadha mana bareedduu si wanni godhee, waa hunda jireessa gibbii ajaa'ibaa si kanneen si ijaare. Guyyuma mana kana agartuu hunda, manuma kana jettu ol seentu gabbaatu nan dagattu. Rabbii waan kana hunda nuu kanne. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. Aboo, Rabbiin ija lama isiniin kennine, dhagahaa lama. Hidhii tana, hidhii tana yoo daangara namni akka ta'u, hidhii tana bar laaftu fakkaatti bar. Yoo hidhii tana hin qabaanne mana dubbisuu hin dandeessu. Foon kana ma laaftu fakkaataam hidhii kana. A dubartiin takka boomatti diddee yoo foon kun yoo hin jiraanne, wallahi dubbachuu hin baa jechuu hin dandeessu. Wantoota dubbachuma haasaa homaa hin dandeenye, akkamitti haasofte? Yaa jara keenya, aqliin namaa maal jedha? Rabbiin subhaanahu gartee warra aqlii qabuuf, warra sammuu qabuuf jannata san qopheessine jedhe. Warri kiristaanaa, warri kaafiraa maal jedha? Qaaluu law kunnaa nasma'u jedhan. Guyyaa akhiraa dhufan yaadatanii. Rabbiin jiruu bareedduu isin haa jiraachisu. Kanumaan isin jedha. Warri gartee yaani gartee nu jala hin jirres, koottaa mee gahee, koottaa uummata jalaa, koottaa toohida barannaa, Quraana barannaa, Rabbiin barannaa, nabiicha barannaa, koottaa gamana jedhan. Koottaa gamana, koottaa Khaaliqa keessaniin baradhaa, uumaa keessan baradhaa, koottaa gara eessaa dhufnee garam deemu jiraa baradhaa, safuu baradhaa. Walii gallee gufuu waa hunda as keessaa nama jibbisiifte. Social mediaan tun wallahi waan nama jibbisiistu. Halkanii guyyaa as keessaa harkoo jirra. Yeroo garii ani akkanatti taa'ee taa'eetiin ummata kanarraa Rabbiin Oromoo na godhe ee silaa fannoo ta'e yeroon jedhu jira. Hin ta'u immoo Rabbiin diduudha. Uumaa Rabbiiti. Oromoo Rabbiin na godhe gartee osoo taate akka namni maal footoo suuraa jawwaala keessaa format delete firraa godhatu, Oromummaa tana firraa delete godhe. Waan Oromoon deemtuun arku haa nagaan arkus wayiin afaan isaanii beekaa konfaransii kanatti hin caljee ta'a. Osoon akkas ta'ee nama goosifti. Yeroo garii ammoo saba ofiitii fi namummaa ofii namni waan jibbu nama muraasaa jennee Oromoo guutuu miliyoona meeqaas hin jibbinu. Maraattuu teenya Rabbi nurraa haa qabu. Isaanirraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu godhe, galanni Rabbiif haa ta'u. Atilleen jiruu bareedduu Rabbi si haa jiraachisu. Eeka kheyrii dalagu, hamtuu asirratti hin argine. Sirbarraayis Rabbi si haa tiisu, hamarraayis, gandummaarraayis, nama arrabsuurraayis, aakhiraa ofii dagachuurraayis. Dalagadhu. Sumuni takka takkaan yoo wali qabatte, sumuni qarshii takka takkaan yoo wali qabatte, amatattu qarshiin takka takka wali qabdee qarshii 365 taati yoo wali qabatte. Gaafa dhukkubsatte qarshii teetiitu Rabbii gadi si fayyada malee anaa miti, anaa miti. Warra social media kana Oromoo lakkoofsa waliin lakkaawwanna malee fayyaa isaanii irratti hin lakkaawwannu. Waa takka siif hin gootu. Meeqaa asirra jira waa takka hin godhin. Haadhaa fi abbaa ofii tokko kan qabu gariin gartee walii galtee follow si gootu. Waa takka si enjoy godhi. Kootu gara nama ittiin daawwattu, waa ittiin laaltu, khayrii ganda khayrii dhaqii kaan biraa dabarsi. Ammaas dila akkana namaa godhaa oolluufu maallaqa faranjii galchuu jira bar Chaayinaaf. Isa dillummaan seeneetuma baatu kun ajaa'iba wallahi khasaaraa. Awalam nu'ammirukum maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkara waja'akum naziir. Sila Rabbi subhaanahu wa ta'ala umrii amma 50, 20, 45 akkana isin hin kenne gaafami fi yaadattanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun ja'a. Walii gallee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa baasu. Baga Rabbiin akka carraa waliin nu fide. Jiruu bareedduu si haa jiraachisu. Balaa fi beelas Rabbi sirraa qabu. Fayyaa si haa kennu. Kaleen si dhukkubin, mataan si dhukkubin, sammuun si dhukkubin. Rifeensa kanarraa ila akka kottee miilaa Rabbi si haa tiisu. Kallattii jaanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala si haa tiisu. Gartee jiruu bareedduu Rabbi si haa jiraachisu. Hamtuu Rabbi sirraa qabu. Kan karoora si baasu Rabbi sirraa qabu. Anaafis sirraayis, warra obbolowwan keenya irrattis fokkottuu maqaa nu balleessa Rabbiin nu keessa haa rukutu. Waggaa'u jedhe maariin Rabbi nurraa haa baasu, hin danda'a. Gartee kan ulamaa irratti mala baasu, kan namaan saaxila jedhu, iccitii namaatiin hin saaxilu, suuraa isaa jawwaala keessa gura Rabbi nurraa qaba. Telefoona isaa saniif isallee Rabbiin karaa irraa nurraa haa qabu. Hin danda'a gooftaan, nurraa haa qabu. Yoo beekaa dalagan Rabbi nurraa haa qabu, yoo wallaalaa dalagan Rabbi isaan haa qajeelchu. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تجعلنا من أهل النار، اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم غرتي اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Nagee fi rahmanni nabicha keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuullee nama abbaa Ibrahim gartee isaan irratti, maatii isaanii, aalii isaanii, siddiqotaa wajjin haa jiraattu. Obboleessa kiyya, Rabbi jecha wal jaalanna. Gaafa ati hamtuu dalaydees waluma gorfanna, gaafa kheyrii dalaynees walumarraa share godhanna. Kanumaan siin jedha. Rabbiin jiruu bareedduu si haa jiraachisu. Asuma irratti sira gabasaa. Galatoomina galchuu keetii fi gaafa Rabbi jee walitti dhufna guyyaa jummaati na biraayisi. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.